Gammadi Itoophiyaa. Gaafa nuuf gaddaa siif gammachuudha, gaafa nuuf gammachuu siif gaddaa. Ofii deemuuf jettee karatti nu hambiste, ofii dhaabbatu jettee dhaabbata nu kutte, ofii jiraatuuf jettee jireenya nu kutte. Waan ati na goote yaa Itoophiyaa himee hin fixu bargocha kan kee. Seenaa galmeessitee reekardii addunyaa cabsite, waan addunyaan dadhabde ati hojjette. Bara bulchiinsa keetii Oromoo fixuun seenaa galmeessite, bara baraan yaadatamaa bargochi kan kee, nu fixuudhaan bar seenaa hojjette. Guddina nu kuttee, qaxara nu cabsitee, dhaabbata nu kuttee, galma nu hanqiftee. Wahii Itoophiyaa, akkana si hin seene. Gaafa dhuftee badhaadhina nuun jette, dhugaa seensi jala deemee sirratti of dagadhe. Si argeen jira ofirraa waan ati taate, diina koo tahuu amma naaf gale. Diina koo tahuu amma naaf gale, anaa of dagatee of na yaadachiifte. Galatoom Itoophiyaa, diina koo tahuu natti agarsiifatte. Addunyaan barattee barnootaan sadarkaa qabatte, Itoophiyaan dhiiga barattootaa dhangalaasuun beekamte. Hawaasa nagahaa tasgabbii dhorkitee, addaan qoqqooddee, bobbaagala dhorkitee, faamilii guutuu bakka tokkotti galaafattee, gocha garaa nu hin banne nu keessatti hambifte. Aanan itichee raaseen dhadhaa baase, Itoophiyaa gingilchee iticheen raasee dhiiga baase. Haa taanu yaa Itoophiyaa, akka dhagaa dhagarraa fottoqee si wajjin jiraachuun lamuu natti hafee. Addaan baanu malee wajjin jiraachuun nutti hin tolle, gahee adda haa dhaabbannuume. Itoophiyaan hin barbaaddu nageenya, yeroo hunda kan keessaa burqu hammeenya. Hojjette seenaa, seenaa hin dagatamne, saba nagaa fixuun beekamtii argatte, dhiiga dhangalaasuun sadarkaa qabatte.